namoonni baay'ee waa jaalatanii nama jaalatan argachuudhaaf cinqamu gariin namaa immoo jaalala osoo hin qabamin namaan siin jaalladha jee nama sobee nama marachuu barbaada dubartiin baay'een garuu nama dhugaan sii jaalatu san hin jaalattu sababni isaatis namni sii jaalatu san afaanii baafatee gocha babbareedaa yaada babbareedaa hin dhiyeessuuf waan ta'eef sababni isaatis jaalesii waan qabuuf waa hunda akka nama hin jaalanne sitti haasa'uu waan hin dandeenyeef gariin ammoo nama san kan jaalanne nama hin jaalanne siin jaaladha jechuudhaan araada mi'aayee fi waan babbareedduu haasa'ee fi akka namni san jaalan qabu isa taasisa sana booda immoo inni namni san nama jaalatu kan biraa qaba waan ta'eef pilaastikii nama hin jaalanne irratti bu'uu jira waan ta'eef afaanii waa hunda firii ta'e itti haasa'u gariin ammoo nama jaalatu san itti baafachuu hin danda'u waan ta'eef yaadan dhiphata dubartiin baay'ee nama isii jaalatu hin jaalattu nama isii hin jaalanne jaalatti sababni isiitis nama isii hin jaalanne san bifa laaltee yookaan qabeenya isaa laaltee hojjaa isaa laaltee jaalachuu dandeessi namni isii jaalatu san ammoo bifaan hojjaadhaan isan jaalatu ta'a. Dhiironni baay'een jaalan qabamanii rakkatu dubartiin ammoo nama isii jaalatu nama fuula keessa ol godhatee isa laalu nama yeroo mara fuula keessa isii daawwachuu jaalatti dhiironni immoo nama jaalatan ol godhatanii fuula keessa laaluu hin danda'an unkaan fuula keessa laaluu dhiisiti jaala ibsachuu jaala dhiyeessuuf hin danda'an dubartiin ammoo nama afaanii isii jaalatu nama siin jaaladha maadhee tiyya miriyyee tiyya jiruun jaalatti ammoo dhiironni takka takka afaanii siin jaaladha jechaanii dubartii sobuu danda'an gaafa dubartii soban deebi'anii isaanis tajaalatan sobuu namni isaan jaalatanis akkasumatti isaan sobuu danda'a. Kanaaf warri dhiiraa obboleeyyan dhalaa qabdan nama sobina jaalatan dhugaan jaaladha arraada gaarii deddeebistanii fi dubartiitti hin taphatina dubartiin nama jaalatu osoo qabdu gaafa ati arraada itti mi'ooyti si jaalatti ati ammoo yeroodhaaf itti fayyadamuu barbaadda dhiisi obboleettii qabda nama hin sobin atis yaa dubartii nama si jaalatu jaaladhu nama si hin jaalanne hin jaalatin arraada mi'aawettee bifa bareedaa qabattee nama jalan deemin nama jaalatu dhugaan nama jaaladhu namni si jaalatu afaanii baafatee si dubbachuu hin danda'u namni si jaalatu ol godhatee fuula keessa ilaaluu hin danda'u osoo si jaalatu sirraaf qaba sababni isaatis dhiiroo na jaalatti moo nan jaalatu shakkii iyyuu ofirraa qaba waan ta'eef